Nam fedhe jaallachuun anaaf fedhii kooti. Kan fedhe jaallachuun, kan fedhe yaabbadhee, kan fedhe baadhachuun, kan fedhe irraa dheessee, kan fedhe dhihaachuun, kan fedheef ormoomee, kan fedheef jiraachuun, kan fedhe irraa fudhee, kan fedhe irraa diduun, kan fedhe dhorkadhee, kan fedhe immoo fiduun, kan jaalladhu faarsee, kan jibbe abaaruun, fedhe kootiin taha kan fedhe gargaaruun, kan fedhe barbaadee dubbisuun, kan fedhe gargaaree ulfeessee uffisuun, kan fedhe barbaadee nyaadhee waliin dhuguun, guyyaa wajjiin oolee halkan wajjiin muguun, barbaadee argadha inni naaf araada, jiraachuu kee caalaa jiruusaa barbaada. Harka dheeraa kee irra gabaabaa isaa naaf wayyaa, fayyaa tahuu kee irra dhibamaa isaa naaf wayyaa. Mul'ata kee irra akeekasaa laala, mul'ata kan kee irra akeekasaa caala. Uumamaan namaaf taha mul'atee hundaa arguun, silaa daraaraanuu lafarratti hin margu. Rabbiti hukmaa guddaa barbaadee isaaf kenne, nama foon isaa nyaattee lafeefu an jenne. Kanaaf laalee filadhe uumama isaa laalee, kanaaf jiraachuu kee irra jiraachuun isaa naaf caale. Biiftuu Foundation Galatooma.